Esa, okay. Gaarii Profeesar gaafiidhuma kana guulamnee gara mata duree birootti ce'uu fi gaafiidhuma irraa maayittiin isinii kaasa. Gaafiin inni isinii kaasu maal inni mariin hayyoota saboota biroo wajjin geggeeffamu kuni wal hubannoodhumaaf immoo hanga dhumaatti deemee gara teessootti wal geessuudhaaf wal utubuudha. Kuni garamitti nu geessaa waan jedhu kallattii garaagaraatiin kaasu namoonni. Wal hubannoodhuma qabsoo gidduutti godhamu. Gara isaaniitiin godhamu diina hir'isuu qabsoo irraatii, diina hir'isuu saba irraatii. Waan godhamaa jirudha moo gara teessootti wajjin deemuudhaa fi waan jedhu kaasu namoonni baay'een warri mootummaatis kan ajandaa godhanii kallattii garaagaraatiin kaasu waan taaseef ejjennoon keessa maalidha asirratti? Nuti Oromoon siyaasni Oromoo waggaa nama 60 siiqe. Yoomiyyuu taanaan kabiraarraati lafa fudhannaa, kabiraarraati aangoo fudhannaa ka jedhu qabaateen beeku. Oromoon kanumti koo naafa deebi'u. Nuti akka uummataatti, akka sabaatti, akka saba tokkotti mootummaa mataa keenyaa qabna turre nuufa deebi'u. Ofii keenyaaf bulchaa turre akka ammas ofii na bulchinu. Haqa dinagdee qabna, haqni dinagdee, haqni keenya nuufa kennamu malee kan biraan nutti dabalamu miti. Irraayyuu dhiisneeti jiraata jirra nuti. Oromoon iddoo bira biraatti ciccitee kana fayyuu jira. Irraa dhiisneeti jiraata jirra sabaaf sablammootaa ta'e. Aadaa keenya, eenyummaa keenya nuti abbaatti taanu jenneeti gaaffii kaasne malee kan biraan nuti bulchuun nurra jira jenneen kaafne. So gaaffii kana hin qabne. Gaaffii aangoo giddugaleessaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiran humnoota siyaasaa kan biraa jiran wajjin hin hojjennu ka jedhu gaaffiin Oromoo keessatti ka'ee hin beeku. Haqni keenya, haqa qabna, haqni keenya nuuf deebi'uudha. Isa immoo dabarsinee yoomiyyuulla. Yoo kana namni shakku jiraate isa dabarsinee kan biraatti ilaanne ittiin kaane haqa abbootiin keenya gurra keenyatti nutti himan san dhiifne haqa nutis waggaa kurna nama darbe kana keessatti haqa Oromootii jennee galgalaa ganamaa irratti qabsaa'aa turre isa dhiisaniitii kan biraatti kennu yoo jedhe namni yaada ta'e ilaalaas hin jiru jechuudha. Kanaaf dhiibbaadhaa kan kaane doomineeshiniidhaafis hin kaane akkas gochuudhaaf sirna Oromoo kan biraa irratti ijaaruudhaafis hin kaane sinumaayyuu jalqabaayyuu akkasitti hin kaane qabsoon Oromoo. Isa kan keenya qabanna. Isaaf immoo foormulaan jira ture. Naannoo keenya ofumaan of bulchina. Biyyattii Itoophiyaa immoo waliin bulchinaadha. Yoo kun deebi'ee nu gahaa ammaatiidha. Kana hundumaa irratti immoo kan qabsoo kana irratti murtiitti kennu wanta nuti taanu keessatti kan murtiitti kennu uummata Oromooti. Saba kanaatiif isaan dabarsanii kennuudhaatiif adeemu warra gara biraatti isaaniin aangessuudhaaf adeemu ka jedhu yoo biltsiginnaan jedhe malee Oromoo keessatti namni sammuu qabu waan nuti keessa ture ilaalaa ture jechuudhaatiif hin danda'u kan jedhu dhagaa deebii kan hin sii deebisuu barbaadu isa amma waa'ee Abbayyaa kaafte waan itti sii dabaluun qabu. Tokko waan amma Jawaar kaase waa'ee Ijipti sanadha. Gaafa duraa sirriidha. Ani seeneetan inni qabamee ture gaafa sana. Waa'ee baqattoota ati jechi jirta miti. Ati ture namni turte miti maarree biyya sana turte ooti. Gaafa lammata ani deebi'u lammata waa'ee baqattootaatiif biyya sanatti deebi'u gaafa jedhu eerpoortiitti na qabanii sa'aatii 14 na hidhan. Eerpoortiitti sa'aatii 14. Sa'aatiin 14 akka kana natti dheerata hin beeku naani jireenya koo keessatti. Sa'aatiin 14 na hidhanii waan turaniif siin jechuudhaatiif hin jedhe warri Ijipti. Warri Masrii. Akkasittiin nuti keessa dabarre malee utuu harka kennanii ittiin waa nyaachuudhaatiif ta'e utuu haqaaf hojjennanii ta'e carraansa xiqqaa hin turre jechuudhaaf hin jedhe. Lammata immoo waan lammataa immoo kana hojii nama qaba namni. Yoo waa'ee Abbayyaa haasa'uudhaaf ta'e Abbayyaa lamatu jira miti inni gurraacha fi adiitu jira miti. Abbayyaa isa gurraacha jedhamu sana keessatti Abbayyaa isa jennu isa kaan maqaa kan biraa qaba. Bishaan suni bishaan akka keessa dhufu Masriif isa ta'u Sudaaniif isa ta'u kan Itoophiyaa keessaatii ba'u bishaan suni harki 86 Oromiyaa keessaa ba'a. Harki 86 Daabbus, Angar, Dhidhees, Gudar, Mogor Oromiyaa keessaa ba'a. Otoo uummata kan biraatiif nama yaadnu mitituu ta'e
kan biraa hin yaadnu ta'e kananis inni adiinis jiraama. Birbir, gabba, soor, jiiloo, jamaa, hoboo isaan kunis achitti galchu. Bishaan achitti namni kun hundumti Oromiyaa keessaa ba'a. Utuu nuuf ta'e Oromoo duwwaa itti gaafatama hin qabnu naannoo sana irratti. Malee hin qabnu. Uummata naannoo sanaatiif hin qabnu. Uummata naannoo sanaa amma iyyattiif iyyuu itti gaafatama hin qabnu jennee nama yaadnu utuu taane utuu namoota siyaasa xixinnoo duwwaa hojjetu utuu hin taane siyaasa Oromoo keessaa kan baane utuu hin taane ta'e maallu godha? Maal jedhu sana jaraan isaan sinnuuf sana warran maqaasii dheerratti utuutii godhanneeti nuu wayyatu. Hin jennu garuu warra akkasii miti bara. Siyaasa akkasii keessaa warra baana miti. Uummata haqa qabu wajjin haqa isaanii qabaanne nutis haqa keenya qabaanne haqaan seeraan heeraan warra bullu. Maaliif? Oromoota waan taaneef. Oromoon akkasii isa kaanuu baatee isa kaanuu qabatee ofiisaa haqa isaa qabatee haqa uummata kan biraas eegee kan jiraatudha. Achi keessa waan muramne akkasitti warra jiraannudha malee warra nu duwwaan nyaanne inni kaan habadu kan jedhu doonqa miti nuti jechuun jedhe uummata akkasii keessaa baane miti. Tole dansaa gaaffii birootti dabarra mata dureewwan kana kallattii garaagaraatiin kaasnee asiin geenye dhimmoota kallattii garaagaraatiin adeemaa jiran keessaa dhimma ijoo ta'ee tibba kana kan adeemaa jiru waa'ee deebi'ee ka'uu ajandaa buufata ulaa galaanaati. Buufanni ulaa galaanaa ajandaa guddaa ta'eetidha yeroo dhimma kana keessattuu erga hoogganaan waraanaa olaanaan tokko dhimma kana gadi bahee dubbatee booda ajandaa guddaa ta'eetidha ka'ee jira. Maalirraa haasofnaa jedhanii namoonni si akka hin burjaajoofnee fi viidiyoo sana osoo dhaggeeffanne namoonni hunduu quba qabaatu. Maal jechuu akka ta'es viidiyoo sana booda walirraa kaasnee kallattii garaagaraatiin waan irraa haasofnu qabaanna. Mee viidiyoo chaa dhaggeeffannu isinis daawwattoota keenyas affeereen deebi'a. እኛ ጋር ነበረ። ይሄ ባህር አሰብ ነው የነበረው። አሰብ ደግሞ እንደምታውቁት ራስ ገዝ ነው የነበረውና ብዙ ነገሮችን ማንሳት ይቻላል። ወደ ሚዲያ ባናመጣውም እነኚህን ነገሮች መጓዳ በደንብ ማውራት ጀምረናል ከነሱ ጋርና ይህንን ባህር የምንፈልግበት አክሰስ የምንፈልግበት ጉዳይ ሰርቫይቫል ኢንተረስታችን ሆኗል። አሁን ባለበት ሁኔታ ኢት ቢኬም አወር ሰርቫይቫል ኢንተረስት ዝም ብሎ እንደው ለፕራይድ ሳይሆን እንደው ባህር በር ማግኘት አለብን ብለን ከመናፈቅ ሳይሆን አሁን የህልውና ጉዳይ ሆኗል። ይሄ ደግሞ በመሪዎቻችንም አፍ ጎላ መልኩ ሲነገር እና ሲነሳ የነበረ ጉዳይ ስለሆነ ሰርቫይቫል ነው። ስለዚህ ሰርቫይቫል ደግሞ ማንኛውንም አይነት ዋጋ የምትከፍልለት ስራ ማን አይነት ብሔራዊ ፍላጎት ነውና ይሄ ባህር Egaa hammana yoo dhaggeeffanne namoonni baay'een viidiyoo kallattii garaagaraatiin argachuu danda'u. Viidiyoon biraas jira. Mata dureewwan 4 lafa kaa'aniitidha irraa haasa'u hooggansi waraanaa kuni. Meejar Jeneraal Tashooma Gammachuu jedhamu waa'ee dhimma ulaa galaanaatiin wal qabatee gatii kafalamu kamuu kafaluudhaaf qophiidha jedhu yeroo kanatti. Kanas sababoota kallattii garaagaraatiin ka'an seenaadhaan wal qabsiisanii dhimma nageenya Itoophiyaa wal qabsiisanii waan baay'eedhaan wal qabsiisaniitidha kan kaasanii. Obbo Jawaar yeroo kanatti ajandaaleen akkanaa kun dhiibanii gadi bahuun isaanii siyaasni biyyattii fi keessattuu dippiloomaasiin Itoophiyaa fi Eertiraa boraa akka ture beekamaadha. Yeroo kanatti sadarkaa kamirra gahee jedhamee haasaamuu danda'a. Haasichas akkamitti ilaalte haasaa hooggansa waraanaa kana? Haasaan haasaa bareedaadha dhugaa dubbannu. Gaafa ajandaan ulaa galaanaa gadi bahu abi gadi bahee zabarraqee dubbii balleessuurra osoo namoota waan haasayan beekan ka akka jeneraala kanaatti kennee ture osoo warra akkanaatti kennee ture dubbiin Somaalilaandii laaqameen badu Soomaaliyaan caccabdee turte sun Itoophiyaa salphisuu hin dandeessu turte kasaaraan dippiloomaasiin dura gahee hin ga'u ture. Yaada jeneraalsichaa fudhatu dhabuun waan biraa ta'e the way he articulated the issue is spot on. Yoo yaadatte Abiy gaafa jalqaba waa'ee waan kana dubbatu haasaa Keeniyaa mufachiise, haasaa Jibuutii mufachiise,
Haasaa Somaaliyaa mufachiise, haasaa Eertiraa mufachiise godhe. In laaqee artikuleet gochuu dhabe. Jeneraalli kun garuu bifa miira tasgabbaa ta'een bifa takka lamaan kaa'ee gaafii Itoophiyaan asabirraa qabdu kaa'e. Kanaaf galateeffatamuu qaba. Sana jennee booda dhimma Itoophiyaan ulaa galaanaa isii barbaachisu dhimmoota lammiilee Itoophiyaa hunda keessatti waliigalteen irra jiru naashinaal konsensus irra jiru keessaa dhimma ulaa galaanaa dhimmoota lama. Dhimma dantaa laga mormor takka Abbayyaa irraa qabnu dhimma barbaachisummaa ulaa galaanaa dhimmoota lammiileen biyya kanaa irratti walii galan. Gaafiin jiru gaafiin kun yoomii fi haala kam keessatti ka'uu qaba? Hawwii qabna. Hawwii qabdu hunda bakka maratti naasoftu. Intala takka yoo jaalatte, naan malti yoo jette, dura hin dalagatta. Gootaraa guuttatta. Karaa ishee qindiif karaa tokko goota. Warri baddaa sanii walillee gootan naf fakkaate. Malee akkuma intalummaa akkuma agarteen aabboo kan ishee natti buutin jettuun. Feasibility and timing. Yeroon akkaataan gaafiin itti ka'e waa hedduu balleesse akkaataa abii gaafii kanatti kaase. Amma jeneraal kun seenaa, seera, loojik bu'uureffatee gaafii dhiyeesse. Abii garuu bifa seenaas faallessuun bifa amansiisuun osoo hin ta'in bifa ummatoota biraa ummatoota ollaa keenyaa baaraksuuf, dammaqsuuf, aarsuuf, dallansiisuun kan kaase jechuudha. Ammatti Itoophiyaan ulaa galaanaa gama sadiin arganna. Dippiloomaasii, diinagdee, waraana. Dippiloomaasii, diinagdee, waraanaan arganna. Dippiloomaasiidhaan amansiifnee olloota keenya amansiifnee seera addunyaatiif dippiloomaasii hawaasa addunyaa amansiifnee yoo dandeenye yookaan diinagdeef leechalloo akka biyyaatti qabnu barruu tokko keessa barreessee jira biyyoonni ollaa keenyaa kun hundi nurratti wal dorgomuu qabu ulaa galaanaa koomershaalii fi seekuritii nuu kennuudhaaf. Maaliif? Diinagdeen naannichaa guddaa nu qaba. Ummata konsuumar guddaa kan qabu nuyi. Nageenya naannichaas yoo kataatu taate amma babbadee waraana laafate malee gama waraanaatis humna guddaa mobilaayiz godhuu kan danda'u Itoophiyaan. Kanaaf biyyoonni ollaa keenyaa ifii jecha nuu jecha osoo hin ta'in ulaa galaanaa nuu kennuun isaaniif nus fayyada. Garuu akka itti dhiyeessinu immoo akka nus isaanis fayyadu gochuudha. Kamni sadaffaan dippiloomaasiin ta'uu baatee dinagdeen ta'uu baatee gara waraanaa deemuu dandeessa. Sadaffaa irratti aslaas riizoort. Sadeen kun maal gaafata beektaa? Dhimma yeroo kan siin jedhe. Dippiloomaasii irratti naannoo sanii fi olaantummaa naannoo saniitti olaantummaa qabaachuu qabda. Addunyaa irratti dhageettii qabaachuu qabda. Dippiloomaasiidhaan harka micciirtee fudhachuudha. Amansiiftee harka micciirtee fudhachuudha. Diinagdeedhaan immoo hawwattee olloota kan wal dorgomsiiftee nasii wayyaanii akka dhufan gochuudhaaf diinagdee saffisaan guddatu. Kan qonni isaa babal'achaa, manufacturing sector isaa guddachaa, import exportiin isaa dabalaa, biyya bira dabree ollaa guddisuu danda'u gaafa jaarratti.